ጋንጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ በመኬኛ ወጅነ ተው የሮ ከናም ሰዓት ከና ሰገሌ ዋቀዮ ከዋቀ ሰገሌ ሰነት ልበቱ ፍንከረን የዋቀዮ ገረኒ ፍርፍን ጉዳን ሲፈተው ሰገሌ ኬን መቃ ኢየሱስ ነት ልበን ወረረጌ ፈታ ጅራኔትስ ልበን አያነ ኬን ወርክ መቃ ኢየሱስን አፉርኬ ልዋና ልበቱ ጉረስ ለጌ ፈትኑ ኬን ወረስ ለጋን ጉረስ ለጌ ፈተን ኬን ፈት መቃ ኢየሱስ ክርስቶስን ኡልፍን ኬ ልዋና ሙለቱ ወሪ ደጌ ፈተን መቃ ኢየሱስን ከኔ በፈመነታን ኤብ ዋቀዮ ሳና አርገቱ አራሪ ዋቀዮ ሳና አርገቱ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስን ጉርሳኔ ካን በነመተው መቃ ኢየሱስ ክርስቶስን አዋላሳን ትርበድ ዱአሳን ት መቃ ኢየሱስን ዱበድ አብዲሳን ትርበድ በረሳን ትርበድ ሙለተሳን ትርበድ መነሳን ትርበድ ከነዋንጎቱ በረበራን ገለተው መቃ ኢየሱስ ክርስቶስ አቀብ ገለነተው ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታላ ጉያራ ሰገሌ ዋቀዮ ሰገሌ ዋቀዮ ራጂም ባቆም በቆና ሰሊ ለቆሰ ተቆ መጃቲ ሀባኩክ ቻፕተር 3 ቨርስ 1 ስሩ 6 መቃ ኢየሱስን እንዱ ንድብሳ ከረታ ኤምባቆም ከረታ አምባቆም ራጅቸ ቆቃ ገዳቲን ከረቴ ከነት ፎፈይጅራ አንኤምባቆም ያዋቀዮ ጎቻቤ ከማት ጎቱ ደገራ ያጎፍታ ጎቻኬ ከነየሙን ደገው ሶዳቹቱ አነትሩፌ ሶዳቹቱ አነትሩፌ ሜ በረከኝ ከነቲ ዋንታ ከሲ ዴብሲ ወጀዱ የሮከኝስ ከነቲሲ አከሳን በከመን ጎዲ ዩአር ተዩ አራረከቲኑ ያረዱ ነንጀደ ዋቀዩን ቁልቁሉን በየተማኒ ቱሉ ጳራንራ አንፋ ሱራንሳ በንትወን ዋቃ ገለንሳስ በየለፋረህን ጉታ ኢምኑል ፍነሳቲስ አከፈ አዱት ሐርከሳ እሰሁምንሳ ኬሰሎ ከተጅሩ ኬሳ በለቀሲ አሲምባ አይቻ ኦብዱራነርጋ ዱግድሳ ዱባንሞ ዱኩባና ፍጡቱ ዱፋ የሙዳበቴ የሙዳበቱ ለፈሮምሲሳ ምሉጀሳቲንስ ሰበለፈራኖ ለቺሳ ቱሎኒ ዱሪ ዱሪ ወቀብ ገለነተው ካናት ካንዱበቱ እንባቆሚ እንባቆም በቆና ሰዲቀባ በቆና ተኮረት ባይ የገዳቱረ ሮና ሞን ቁልቁል ነሞኒ ወር ዋቀዮን በነ ሰው ዋቀዮን በከን ጭንቁርሳቱረን ሮ ፍርዲን ጀጀለታቱረ አብዲኩታቴ ጉንጉማቱረ ዋቀዮቴን ፈረዱ አቴ ሰጅርታይዴ ነመገደቱረ ሰቦዴ ቦቆና ለመረተ ጥኖሼ ኦፕሱትከ አን ዋቀዮ ኮቪድ ረበየኒ ዋቀዮ ነይ ገዳይ ሰናፍ ዴብሱ ኢሰነ ነይ ጋይ ለፈን አጎረን ደውት ጉረፎል ቀበደን ነገፈዳይ ለፈ ዋቀዮ ነረጎ ዳበደኒ ዱበዳይ አመንቲ ላይ እንደ ዴብያይ ነምኒ አመንቲ ዳን ጅሬኛ ተከጅራቱ ሁበት ዮኩን ተውዲደዩ ዋንተኒ ሙለ ዋንት ሙለታን ተውዲደዩ ነምኒ ቁልቁሉን አከመንቲን አንጅራቱ አመንቲዳን ጅረኛ ተከጅራቱ ሁበቴ ደርብ ዑማሳረት በቆና ለማ ዑማሳረትሞ ዋቀዮ ተሶ መና ቁልቁሉ ማሳከ ሰጅራይ ለፍቱንድኑ ጨለጀረ ዋንነመ ዱበቺ ሱባየጅረ ዋንነመ ጉጉምስ ሱባየጅረ አከነሚ ጉንጉ ዋንጎሩ ጅራ እሮ ፍርዲን ጀጀለቱ ፍርዲን ጀጀለታጋ ወላ ክርስቲያና ከሰትስ ነሞኒ ወልዳ ክርስቲያና ከሰደ ደብየኒ ኤርገሞቶ ዋቀዮሚቲ ፎን ካኖፈታኒ ሙዳ ጋራ ጋራ ጅራ ፓርሻሊቲ ጋራ ጋራ ጅራ
wanti dhugaan raawwatame hojjetama jennee wanta amannu hin jiru, wanti nama amansiisus hin jiru. Lafa warra faradan, warra murtoo kennan, dhugaatti murtoo kennu jennee lafa amantii qabnu hin jiru. Seera seera jedhu garuu yeroo hundumaa rakkinatti ta'a. Sagalee Waaqayyoo jedhu garuu sagalee Waaqayyootti jiraachuun hin jiru. Mana qulqullummaa keessa waan meeqa jira? Waan meeqa jira? Namni dhugaa bakka qabatee jiru hin jiru. Tarii dhugaa dubbachuun jira, dhugaadhaan jiraachuun hin jiru. Kun beekamaadha. Waan akkasii jiraate namni mana qulqullummaa lafa walitti qabamu irraan fagaatu dhugaan hin jiru. Yoo jiraates dhiphinaan deddeebi'a dhugaan. Dhugaan hin jiru. Haa ta'uyyuu malee Inbaaqoom irraa maal baranna? Inbaaqoom fakkeenya gaarii nuuf ta'e yeroo sana keessatti. Maal jedhee? Waaqayyo teessoo isaa qulqulluurra waan jiruu fi lafti hundinuu cal jedhee cala jedhee Waaqayyo inni faradu jiraada. Yoo mana qulqullummaa yoo mana shaqaxaa godhan, yoo mana qulqullummaa yoo mana lafa firdiin itti jajallatu godhan iyyuu, yoo soban iyyuu, yoo nama sossoban iyyuu, yoo dhugaan hin jiru ta'e iyyuu, yoo akka fira waaqayyo akka jaalala waaqayyootti namni deddeebi'uu dide iyyuu, waaqayyo maaltu jiraadha? Teessoo isaa irra jiraadha. Waaqayyo teessoo isaa qulqullummaa irra jiraadha. Murtoo waaqayyo inni tokko jijjiiruu hin danda'u. Namni jijjiirsisuu hin danda'u. Yeroo tokko tokkoon akkasuma jireenya barabaraa argachuu fi namoonni Itoophiyaa fa'a gubboo fa'a kennanii fa'a jireenya barabaraa argatu yaadan. Gubboo namni fudhatu jiru. Waaqayyo fudhatu gubboo. Namoonni feebarii godhachuudhaaf waan garaagaraa hojjetu. Feebarii garaagaraa hojjechuudhaaf. Feebariidhaan namni mana waaqayyoo keessa jiraatu hin jiru. Feebarii garaagaraan godhu waaqayyo. Waaqayyo murtoo dhugaa godha. Waaqayyo obboleessi yookiin obboleessan qabu. Waaqayyo abbaa ijoollee buddeenaan qabu. Waaqayyo nama hundumaa waaqayyoodha. Dhugaatti kan faraduudha waaqayyo. Tokko xinneessee ilaalee tokko guddisee ni ilaala. Ijuma tokkoon nama ilaala hundumaa nama. Waaqayyo firdii hin jallisu. Firdii jallisuun mana waldaa keessa jira. Firdii jallisuun biyya lafaa keessa jira. Firdiin mana qulqullummaa keessatti amma jallate kun waaqayyo bukkeetti hin jallatu. Firdiin amma jallataa jiru waaqayyo bukkeetti hin jallatu. Waaqayyo bukkeetti dhugaadha. Yesus gooftaadha. Haa ta'u malee maal jedhee? Waaqayyo teessoo isaarra jiraa jedhe. Hin farada waaqayyo. Gaafatti dhufattaa dhufu ogaa waaqayyo. Namni 752 oggaa guyyaa 365 keessaa guyyaama tokkollee gaarii ta'e argamuun hin ulfaata. Baay'ee ulfaataadha. Guyyaama tokkollee waan gaarii yaaduun baay'ee ulfaataadha. Haa ta'uyyuu malee. Waaqayyo mana teessoo waaqayyo teessoo isaa qulqullaarra jira. Namni murtoo waaqayyo waliin gargar baasu hin jiru. Haleluyaa. Ituma keeru lakkoofsa 3 irratti hin kadhatasii hin faarfatas hin baaqoon. Edaa gara waaqayyootti dhiisuu waan fedhe. Sana nama rakkisu kana safirrii jajallisee nama rakkisu kana waaqayyootti dhiisuudha. Isa firdii jajallisee nama rakkisu kanatti waaqayyootti dhiisudha. Waaqayyo iddoo isaa beeka. Waaqayyo akka itti bukkee ga'u qaban inni beeka. Waaqayyootu beekaadha. Ani hin baaqumedha. Yaa waaqayyo gochaa beekamaati goote dhageeredha. Yaa gooftaa gochaa kee kana yommuun dhaga'u sodaachuu tanatti dhufedha. Gochaa waaqayyo irra dhufu sodaan namatti dhamma. Gaafa waaqayyo gochaa isaa hojjetu gaafa warra biyya lafaa rifachiisu
waaqayyo jalloota rifachiisa. Arraam nagaa fakkaatu malee rifatu. Waaqa hundee rifachiisa, hundee jalloota rifachiisa waaqayyo. Ani penteera ani akkasii jedhanii jalaafuun jallaataan an jallaadhaati. Lallabeefis miti, paastarii ta'eefis miti, luba ta'eefis miti, jallaataan an jallaadha waaqayyo. Jallaataanan jallaadha jedha. Ani akkasii maaloo inni akkasii waaqoo bukkeen jiru. Waaqoo bukkee dhaabate namni gaaffii waaqayyoo kaasu namni deebisu tokko illee hin jiru. Waaqoon goomsuu hin danda'u. Inni nama goyyoomsee bare kuni, inni amantoota qulqulloota goyyoomsee bare kuni, waaqayyoon goyyoomsuu hin danda'u. Inni nama hundumaa goyyoomsu kuni, waaqayyoon hin goyyoomsu. Waaqayyo goonfamu miti. Kanaaf egaa bara keenya 2019 irratti 2019 irratti waaqayyo kan nu gargaaru maal jedha asirratti mee bara keenya kanatti wanta akkasii deebisii hojjedhadha. Dinqisa dura hojjettu deebisii hojjedhadha. Waan fedha keetii hojjedhadha. Tarii waan fedha keenyaa hojjennee waaqa warra rakkisaa irra taa'a. Maal jedhin baaqu? Waan fedha keetii hojjedhadha. Isa dur waan gaarii hojjettu ammas deebisii hojjedhadha. Kadhannaa isaati. Yeroo keenya kanattis akka isaan beekaman godhedha. Isa dur hojjechaa turte akka inni beekamu godhedha. Yeroo aartutti araara keetiin nu yaadudhedha. Kadhanna akkasiin barbaachisaa dhagaa. Waaqayyo inni qulqulluunidha biyya Teemaanii tulluu Phaaraan irraan dhufedha. Tarii waaqayyoon dhufu jettanii warri yaaddan waaqayyoon dhufu. Waaqayyo 2019 siif dhufa. Jalloota irratti garuu hin dhufa. Warra jallin hojjetan. Umurii guutuu warra jallin hojjetan. Eenyuun nu argu jedhanii siyaasa waldaa kiristaanaa keessa siyaasa adda biraa jira. Siyaasa sakaaniin siyaasa mataa isaa dhaabalii garaa garaa qabu biyya lafaa keessatti. Garuu waldaa kiristaanaa keessa jalloonni siyaasa garaa garaa qabu. Isaanis hin kufu. Siyaasa isaanis hin kufa. Siyaasa isaanii nama umurii guutuu nama goyyoomsanii deddeeman. Umurii guutuu nama goyyoomsaa kan isaan ba'an gaaf tokkicha gaafa waaqayyootti dhufu hin dhaamsa. Waan ibsaa qabatan fakkaatu malee keessa isaanii gurraacha keessa isaanii dukkana. Gaafa waaqayyootti dhufe garuu ibsaa isaan harkaa fuudha. Maaliif jireenya isaanii jireenya dhugaa miti. Warra akkasii kanatti akka inni dhufuuf waaqayyoon kadhachuun gaariidha. Yesus gooftaadha. Waaqayyoon dhufa. Warra firdiin isin jiraa jallate waaqayyoo isiniif hin dhufa. Waaqayyoo teessoo isa qulqullurra jira waanta ta'eef cal jedha. Cal jedhi waaqayyoon eeggadhu. Yoo si tuffatan iyyuu, yoo si dhiiban iyyuu, yoo dhugaan dhiibame iyyuu, tariinnaan dhugaan dhiibamaa jira, arras dhiibamaa jira, horiis dhiibamee gaaf tokkicha lafatti dabala waaqayyoon. Lafti gad dabala. Inni dhugaa dhiibu kuni gaaf tokkicha lafatti dabalama. Gaafa waaqayyootti ka'u gaaf tokkicha. Barri kunis 2019 ta'u. Gaafa waaqayyo jallootatti dhufu. Warri dhugaan jiraa jajallate immoo akka waaqayyo dhugaa isaanii baasuuf 2019 akka inni akkas ta'uuf amanuun gaariidha. Halleluyaa. Inni ulfana isaatiin akka ifa aduuttedha. Harka isaa humna isaa keessa dhokatee jiru keessa balaqqeessi hin baay'e. Waaqayyo jallootatti hin balaqqeessa. Jalloonni irra waan tokko waaqayyo maaliif jira maaloo jedhanii dubbatu. Gaaf tokkicha
Malah waqayyu arara jedhanii labsuu sin danda'ama of goyyoomsuuf jedhanii. Waaqayyo araara malee garuu waaqayyo waaqatti gaheeffamu miti. Waaqayyo waaqatti gaheeffamu miti. Waaqayyo waanuma facaaftee amta. Sobin. Sobuu hin danda'amu. Inni nama meeqa sobe? Namni biiliyoonii torba sobuu hin danda'u. Waaqayyo garuu sobuu hin danda'u. Namni biiliyoonii torba sobe jalaa bahuu hin danda'a. Garuu waaqayyo sobanii jalaa bahuu hin jiru. Waaqayyoon sobanii dhugaan hin micciiramu dhugaan kallattiidhaan halaluyyaa dhaichoof dura in argan dugda isaa dhuba immoo dhukkuba nama fixu nu fayyada yommuu dhaabatee lafa hin rommisiisan milluuja isaatiinis saba lafarraa nu hollachiisan milluuja isaatiin saba lafarraa hollachiisa waaqay gara kanatti dhufe gaafa cal jedhee jiru. Gaafa kadhannaatti ka'ee jiru gaafa farfannaatti ka'ee jiru gaafa waaqayyootti dhiyeessa jiru waaqayyo immoo mul'ata akkasii gara isaa fidi halleluyyaa waaqayyoon dhufa teemaanii waaqayyo teessoo teessoo waaqarraati siif dhufa halleluyyaa kanuma obboleetti hin kennitti fudhu. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Dinqeedha waaqayyo. Baaqoom hiraa jechi boqonnaa tokko jalqabee. Ituma falmatu ituma falmatu baalii fi firdii jalaa yeroo haradan argeeti garaan isaas gubata ture gara boqonnaa lamaatti dhufe waaqayyoon nan eeggada jedhe maaliif jennaan jedhe mana qulqullummaa isaa keessa jira jedhe lafti hundi calluma haa jedhu jedhe see hedduu gaafa nuyi adeemsa keenyaa yookiin haala itti jedhu jijjiiru waaqayyoo jedhu jalqaba jechuudha maaliif oredii waaqayyoo. Gaafa hin baaqoo kan afaan isaa keessaa baasu jalqabee nan eega waan jiru afaan isaa keessaa ba'ee nan amanadha suma nan eeggadha isa jedhu jalqabee namni qajeelan amantii isaatiin fayyee jedhee kan biraanii boqonnaa sadii irratti maal jedhee waaqayyo jedhee hin dhufaa jedhee maaliifii namni maaliif kiristaana tokko maaliif callee jedha maaliif waaqayyo eeggadha waaqayyo saba barfuuf saba warfee barduufiif jechuudha hin baaqoomii. Wanta inni jedhee fuula isaa dura abidda boba'aan akka jiru dubbate abidda boba'u fuula duraan salphaa miti jechuudha waaqayyo waaqa gaariidha waaqa obsaadha garuu kanaani dugda isaa duubaan dhukkuba nama fixu jedhe kanaafi yeroo jalloonni waan kana nama yoo nagaan baaqoomii maal jara kanaaf tolaa jira jara kanatti tolaa jira lakki lakkaa jira. Jararratti waaqayyo dhufaa jira jalloota irratti waaqayyo dhufa jechuudha salphaa nutti fakkaachuu danda'a yeroo qabnutti yaada qajeelaadhaan yaada gaariin dabarsuun nurraa eegama warra qajeeloota ilaaltanii warra jalloota ilaaltanii dogoggorina isaanii sinimaan dogoggorani sababa ta'e nama biraa dogoggorsu jechuudha isaaniif qajeelaa jira isaanii jiruun mijataa jira haalli mijataa jira biizinasii isaanii bal'isanii geggeessaa jiru namni. Jallina hammeenya hojjechuu mayyuu biizinasii godhatee waan jiru jechaadha. Waa jallinaa yoo ilaalle gara waldaati gara alaatti yoo ilaalle irra mijata maaliifi inni keessaati jallina hojjetu inni nin beeka waaqayyoonis beeka jedhee jallina hojjetu isaatu irratti caalee gara alaatti iyyuu fatta'ee ba'eeti alarraayyuu jallinni hammeenya hojjetamaa jira. Isa alaa yeroo ilaallu dinqisiifachuu hin qabnu yeroo tokko tokko darbee darbee jechuudha garuu haa ta'u malee. Irra caalmaatti keessaas haa ta'uu alaas haa ta'uu iddoo jiru jiraannee lafa dhaabbannu dhaabbannee yaada gaarii hojjechuun barbaachisaadha hojii gaarii hojjechuun barbaachisaadha. Inni kiristoosiin beekus ta'u inni kiristoosiin hin beennes ta'u namni hojii jallinaa hojii ammeenyaa waaqayyo hojjedhu jedhee ayyaama kenneef hin jiru jiraare. Hin jiru. Ani waaqayyoon hin beekotta tarii oola beekta waan lallaalte immoo sammuun kee beeka. Akka jallinni sirriin taane beekta garuu tufuftee hojjetta gaaf tokko balleetti tokko maa jettee ani waan ani macaafa waan macaafa jedhu hin beenneefi yooni jallina hojjedhe waaqoon hin gaafatu jette inni nuti jallina hojjechuu jallinni jallina ta'uusaa adda baasuun iyyuu beekuudha waan salphaa miti jallinni jallina ta'uusaa beekuun waan ammeenya ta'e ammeenya ta'uusaa beekuun namni bakka waan biraan barbaachisu jechuudha beekeera jechuudha.
namni sammuusa gaafa uumame sammuusa wajjin uumame sababa ta'eef sammuusa keessatti namni sirrii miti waan jechaa jiru kuni jedhe sammuun itti mataanaan itti bameera jechuudha itti lallabameera jechuudha sammuusa itti lallabeera jechuudha malee maal isaa kitaaba qulqulluu qabate namni tokko fuuldura dhaabate taasisa duwwaa miti sammuun hundi isaa kun sirrii miti jedhetti naan itti lallabameera jechuudha sammuusa keessaa itti dubbate jechuudha. Namni didee itti fufee hojjennaan immoo sammuu wasaa sana deebise maalti godhaa itti farada jechuudha. Sitti meen turree ho'edhaan. Kanaafi boloota koo yeroo nuu kennametti waan gaarii hojjechuun yaada waaqayyooti. Hin baaqoomi inni waaqayyoon eeggatu waan waaqayyo godhu bara abboota keenya akka hojjetti deebii ammas hojjechuu jalqabe jechuudha. Maaliif yeroo tokko tokko nutti fakkaatee gungumna. Hin baaqoon gungumeera. Maali jedhee maaluun ifta maali ifta firdii jallaa kana waan hojjetan warra jalloota nagarta miti. Maa saba kee miidhu maa qajeelota miitu jalloon jedhee warri qajeelotaadha maaliif miidhaan harka warra jallootaa jedheera bara kana keessa harki warra jallootaadha warra qajeelota irra kaa'amee ciqilee irra dhaabbataa jiru guyyaa tokko waaqayyo isaan itti dhufachuudha guyyaa waaqayyo irra dhufu nama sodaachisa hattee itti dhufala waaqayyo abidda boba'aa dura jira dhe baaqoof nama sodaachisa jechuudha dhukkuba nama fixuu duubaan dhufadhe harka isaa keessayyuu balaqqeetti jira dhe gaafa harka isaa diriirsu maaltu jira balaqqeessa. Fakkeenyaaf balaqqeessi yeroo balaqqeessa'u xinnaatan gaafa amma guddaatti namni soraata jechuudha yeroo balaqqeessa'u argamu waaqayyoo gaafa waaqayyoo hojjechuu jalqabu gaafa waaqayyoo jallootatti jaabbafachuu jalqabu akka kana jechuudha. Gaafa balaqqeessi balaqqeessa'u asitti bahaati gara lixaatti mul'achuu danda'a jechuudha nulfaata jechuudha hin cima jechuudha lafa ollachiisa gaafa waaqayyoo koo lafti nollatu lafti jechuun fakkeenyaaf lubbuun qabu maaltu ollachiise. Argamsa surraansa hin hollachiisa jechuudha wanta lubbuun qabne iyyuu argamu waaqayyo wanta lubbuun qabne iyyuu kanuma waaqayyo sababa ta'eef jecha uumaa isa kan hin sodaanne hin jiru jechuudha qabanni ka'e har'a garuu ati kan uumaa kee ta'e beektee waaqayyo isa suumeetuu beektu boleessa kee kan miidhaa jirtu boleessa kee irratti miidhaa irra dabalaa kan jirtu ituu beektu kan hojjetaa jirtu waaqayyo akka dhufu beeki dafii deebi dhibuutu nurra jira carraan keenya amma mataasa kana dhagahuun keenya carraadha jechuudha. Carraa fayyina yeroo deebi qabna jechuudha kanaaf sababa uumuu hin dandeenyu jechuudha yeroo nu kennametti hojjechuun immoo nurraa eegamaa jechuudha waaqayyo gaariidha sababa ta'e waan gaarii jaallata amma ta'e namni waan gaarii yaaduun barbaachisaadha sammuuma isaatti obboleessaafis ta'u namni tokko hundaa'u namoonni jecha keetti maa jiru gaarii hojjechuun ofiif jedhanii ta'edha mataa isaaf jedhee namni gaarii hojjetadha oromoon immoo soogiddi yoo ofiif jettee miyaayeedhaan soogiddaan. Kanaa achi dhagaa jedhanii si gatu jalloonni guyyaa tokkoon gatamu lafa jalloonni itti gataman immoo lafa kaafamuu hin dandeenye itti gatamu jechuudha kanaafi har'aa jalqabne ammaa jalqabne gartee waaqayyoo ta'uu qabna waan gaarii hojjechuu qabna gartee waaqayyoodha maalidha warra waan gaarii hojjetaniidha warra firdii qajeelaa kennaniidha har'a firdiirra iddoo firdii teesse firdii kennuu kan dandeessu taayitaa kan qabdu. Jal'inaa ammeenya akka hojjettuuf taayitaan sitti hin kennan taayitaa kan kennuu danda'u waaqayyoo irraa wanta ta'eef jechaadha kanaafarraa obboleessa ta'u obboleetti ana ta'u isin waa namaarraa deebi'uutu nurra jira jechuudha kanaafi waaqayyoo inni gaariin immoo waan gaarii nurraa barbaada wanta ta'eef gaariitti yaada gaariitti karaa gaariirra hojii gaarii akka hojjennu waaqayyoo nama gargaaru inni hin baaqoom eegee hin mul'ata hin dhufa inni mana qulqullummaa isaa keessa jira kanaafi waaqayyo isa mul'atummaa abdiidhaan eeggenne. Amantiidhaan eeggannee waaqa dhufu kana waaqa firdii qajeelaa kennu kana isa eeggachuu qabna warra jalloonni warri hamooti waan isaan hojjetan ilaallee dogoggoruu hin qabnu gungumuu hin qabnu waaqayyoon eeggachuu qabna waaqayyoon kadhachuu qabna waaqayyoon immoo humna qaba galanni waaqayyooti ifa ta'u waaqayyo isin haa eebbisa obboloota koo dubbii isaas akka nuti dubbate waaqayyo haa eebbifamu waaqayyoon maqaa isaa inni eebbisna eebbifama haa ta'u waaqayyo sagalee nuu kenna kanaa daraa itti hojiirra akka oolchinu. Hojii hojiin gara hojiitti akka fiduu yaada waaqayyooti sagalee isaa nuufaa eebbisu dhageenyi firdii kan nuti hin taane jireenya nuufaa ta'uu fi hojiirra akka hojiin waaqayyoon nu gargaaru isin haa gargaaru guyyaa biraa ammoo walakka irratti nagaadhaan tura yeroo isaa ammaatiif asuma irratti dhaabna kadhannee xumurra
ofta galen si fato amen wa kata tela fara tul fat sagalen ula te kanu epsi adin nufta sawata epsi hu karan nya kai ba ko maka yesu nu garga amen gara samota kade binu gofta kre kri imne chege chiki si wajingo churi imne si jowal lulu imne gungumur imne si neke chukaran de nyufi si neke chukaran da no boloniko maka yesu si ni san garga amen maka yesu kristo sin garga sadan kare ke nyukot ubanna ogumman ufken amen aman tifi ofsan ufken jallo ratin na finjera sagalen ke isan imbadu jeda warri jallootiin baduedha. Dingata akka tasaatti baduedha. Kanaaf jalloota warra baduuf jiranii hojii isaanii qabanne akka isaan hojjetan hojjechaa akka itti hin fufneef yeroo jallinaarraa hojii ammeenyaarraa qalbii keenya saba keenya gooftaa waldoota kiristaanaa kiristaanota hundumaa eegi. Hubannaanis ogummaanis siin sodaachuun siin ulfina laachuun keessa qalbii keenyaa nuuf kaa'e. Waan nutti dubbattee bulfaadhu. Saa yeroo keenyaa bara keenya fudhadhu. Gooftaa Yesuusiitiin. Amen. Amen. Eebbisu eebbifama kanumaan xumurraa hamma dhumaatti Waaqayyo sanaadhaaf.